dadhabeetiin jira karaa dubbii dadhabee jibbina hin ta'in ani abbaa mana kiyya ni jaalladha ni kabaja. Garuu hedduu dadhabeetiin jira waa'ee isaa dubbisaa dadhabee. Waa'ee dhimma isaa dubbii karaa isaatiin dhuftu san dadhabee duraanlee bira kutuun ture. Amma immoo humna biraa kutuun sanuu fixadheetiin jira. Ni fixata namni fixaddeen dhugaa dubbachuuf fixaddee oobsaa hangan takka hin qabu amma. Niu mas fixachuu qofaa mitiyu dubbiin isaanitti heddummaachurra yeroo inni dubbii akkana dubbate ani ibiddi kun sammuudhaan na ba'a. Sanumaafuu namni nagayaan fayyaadhaan otu nagaya qabu nagayaan namu mataa addaa qabachuu wayya. Mamaan ta'u namni nima jiraata. Kanas namni wal jaalatus bar otuma wal jaalatu addaa buunis ma jirti bar. Jaalala abbaa mana kiyya kabajaa abbaa mana kiyya qabu san jaalala ani isaaf qabu kabajaa ani isaaf qabu san inni yoo naan qabaanne fatiyaan qofaa qabaattee jiraachuun hin danda'amu. Ana qofaan itti obsee fi anuma qofaa danda'ee fi jiraachuun sanii ulfaatti. Sanumaafuu anumaa sirraa kara qabatatama tatanaa ijaadiin bahar ani arra boru hin jiru inshaallah garuu bal'inaan itti dhufna agarra bal'inaan walumaanuu ni jirraan gara binu jiraachisu bal'inaan ni garra. Atis assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan hordoftaa fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabtanii jirtanii baga jiraattan walumaanuu baga jiraannee. Ani nageen qabaa alhamdulillah rabbil alamin yaada keessan malee asinis akkana yaaddan abdiin qabaa. Fatiyaa akkam jirtaa warra jettan alhamdulillah fayyaa nageen qabaa. Arraan tana maaliin deebitee maal qabattee dhufte jettan arraan tana viidiyoo kalee baargadhisee irratti yaada takka takkan isin ibsuu barbaade. Viidiyoo kalee ana mataana dhukuu jiru anillee viidiyoo waraabu jirallee quban qabu akkasitti viidiyoo san qilleensa irratti narkee dhugaadha yeroo san mataana dhukuu jira. Baharlee naawwachuu deemsan irratti ko walaafaan deddeebine dhugaadha mataana dhukuu jira. Mataan torbee kanan na eegalan mataan duraanis nan dhukubu. Dhukkubbii numa jirti namni mataan dhukuu numa jira garuu akkasii miti natti illee naammaatu. Ammoo tataraa tana hedduu natti hammaate haasawaa akkasiin barbaadu dubbita akkasiin danda'u. Sanuu yeroo bahar natti dubbatu daranuu mataan kun na oowwa akka ani hedduu fiittoo ajaa'ibutti hin jira. Akkasii yeroo san ana mataan dhukkee ciisu jiru na dhiisillee hin jeeni na dhiisuu diti. Dhugaa dubbachuuf ijoolleen xiyyaa naaf hubatti narraa deemaa hin jennu qolfa isaanii seeranii tatta'a. Maaliif haasawaa ijoollee fi takka wacata akkasiin danda'u yeroo nakka'u jechuu kiyya. Arra kunoo alhamdulillah inni eega walollee asrii walollee eega bahee manattu hin deebine amma bari'ee jira ganama viidiyoo kana isin waraabu waan hin dandeetti maaliif viidiyoo san qilleensa irratti argee eedumaan argee eedisa sila maruu barbaadeetin mataan kun na dhukkubu ture sanumaafuu hin dandeenye. Arraan tana maaliin jechuu barbaade dhugaa viidiyoo sanaan maruu jira garuu haa maruu hammeenyaan qabu namni dhukkubsata dhukkubsatee mataan dhukkubee bakkee biraan dhukkubtu hin jiru alhamdulillah rabbil alamin fayyaa nageen qaba. Dhugaa yeroo saniif haasawaa isaallee barbaadu haasawaa isaallee dhaga'uu danda'u. Yeroo inni daranuu onnee falaqnaan jirti. Ibidda tokko sammuu kanaan naan ba'a. Jaaladhee himte ni hin dhukkubsadde. Haakima siin geessaa haakima dhaquus hin barbaadne. Bakkee biraan inni matuma nadhiisii afura xiqqoo fudhadha naaf hubachuu diti. Maaliif anis waan na aarse daa'imni kun naaf hubachuu jirti. Bahararraa akkamiin naaf hubachuu didee maal nadhiisneedha. Sanirra tolaafaan deebine ani waan hin dheenuun beeku sibiila tokko na bira jira hadiida hamzaan tokko saniin itti darbadhe. Yeruma inni miila kiyya jehuun anuu waan hin dheessaniin ilaale hadiidaan hin darbadhe. Yeroo san darbadhu ani fiiquu waan qabu. Aaraan na jira hedduu aareetiin jira. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya jaaladhee miti ani fi kun ajaa'ibsu jira. Ani duraan akkana nan dhukkuu amma kana hunda mataa kun sammuun kun ibidda tokko irraa baha yeroon akka'ii jechuudha. Yeroo natti kan alhamdulillah fayyaa nageen qaba kunoo akka ammaa kana nageen qaba hordoftaaf daawwattoota kiyya isinillee du'aa hinaa godha waan hin beeku muka deegaa hirrina ta'uu mala allah alame suuta naaf madaqaa jettin taa'u jira akka madaquu ammaaf hin barbaanne maaliif matu mana dhiisaa jettin eegu jira jechuu kiyya. Baharis dhuga aaree manatti hin deebine alhamdulillah garuu ani rafaa buleetin kunoo ganama viidiyoo kanallee isin waraabuu danda'e. Yeroo inni na bira hin jirre nageen qabaa yeroo inni dubbatu ani beeku ajaa'iba
sammuu kanaa ibidda tokko naffaca. Rabbi nagaa godhu. Akkasi anis maaliif naannoo banneedha. Innis akkamiin ciiftaa ka'iidha. Bakkeen ciisu ilaali mana kiyya bakkee biraa deemee bakkeen ciisu hin qabu. Eegamoo ciisisaa kiyya dadhabee bahar. Kunoo mana isaarraa isin deemaaf feenaan. Viidiyoo kanas ilaalan innis yaabadhe. Ani yoottu bilbilee eegeedha. Viidiyoo kana isaa argu innis. Ciisisa Fatiyaan akkamiin ciistee yoo si gubde sirraa hin deema obboleessa. Dhaggeeffadhu. Namni dhukkubsatee mana isaa ciisaanii bakkee biraa bakkee deemee ciisuu hin qabu. Sanii ganaa dadhabde immoo anis bakkeen ciisuun laalladdaara. Akkasii namni fayyaa dhabuunis nima jirti, fayyuunis nima jirti. Maaliif fayyaa dadhabaan ciistaa yoo ta'e sheexana qofaatu hin dhukkubsanne. An dhukkubsadde ciise mana kiyya bakkeen ciise ciisinsa kiyya na dadhabatte immoo sirraa hin deema. Dachii irratti bal'oo aartii irratti bal'oodha. Alhamdulillah. Waliin deemnu tanaan mana kee deebi'atis Fatiyaa sirraa ni deemti rakkoon qabi rakkoon godhatin tan sirraa ni deemti. Tarii addatee waan haala bultee ooltuuf hin jiru. Fatiyaan maraatummaa biraan qabdu maraatummaa qabaattee akkas cinquutti hin jirtu fayyaa nageen qabaan. Maraatummaa qabaattees cinquutti hin jiru fayyaan qaba hin dhukkubsadee mataan na dhukkuba. Moo guyyaa keessaa hin dhukkubsadee Fatiyaan obsuufii dadhabde. Akkasi ani amma amala keenya jijjiiramu jira xiyyaatuun beeku. Ani waan biraa waan hin ta'in qabu. Amala hin ta'in ani amala baharumarra na jijjiiramte. Yeroo inni kilmaata kana dubbatee ibidda tokko na facaasin hin jiru dursaaf ta'uu ture hin beeku. Innis tan naa beekee kan jalaa callisuu qaba. Na jalaa callisuu qaba san naa hubatee akkasii hordoftoota kiyya Fatiyaan maal taatee amala maal jijjiirtan amala hin jijjiiramne tanuma Fatiyaan qomo duraanitti amala kiyya hin jijjiiramne fayyaa nagaan qaba. Fayyaa nagaan qaba bobbatiin galu jira. Bas dubbii makee hin danda'u dubbuma hin dandeenyaan dhuguma dubbichi dubbii hin dandeenye. Yeroo akkana callee taa'ee kan sammuun tun hafuura na fudhatti. Akkasii hordoftoota kiyya isammoo dhuga yoo gaafatee ammaan irra ciistee yoo jees mana isaa ni dhiisaaf. Anu amma lubbuun kai deem manuma kanaa waan jechuu jirti. Sumarraa waan hin deema tasanaa yaadin mana kenni deebita. Bal'inatti deemta mana keessatti. Anu kai deemnaa jechuu jirti. Anu deemsa san na keessa jirti. Atu na dadhabu miti na keessaa ni jirti. Obsi taa'i xiqqoo maal jee haali mannaa mijaa'u didee malee na keessa jirti waa'ee deemsa. Ilaa yoomin bahar maal jee sima asii kashkaashaa bisi sosobaa oolaan. Daa'iman taane ilmoon dhaleen taaneera. Ilmaan dhalanii hundi isaanii nama biraan deemanii bara. Akkasii obsan hin jarjarin tamaa. Hin jarjarin waan hundaafuu hin jarjarin. Fatiyaan hammeessuufis hin jarjarin. Fatiyaan waan hammattee qabdan. Ana hammeessuu illee hin dandeessu. Maal ta'etti hammaadde waan akka taa'ee hammaanne maaliin si godhe maaliin ta'e waan akka hin taane. Saniifuu hammeenya kiyya barbaadin. Dirqiin qubaa laaganaan kaa'inan. Fatiyaa obsitee kateessu san ka obsa qabdu san amma hin jirtu. Obsan inni fixata. Maan fixanne? Huccunuu miccaa lakkaawwatu jetti Oromoon. Namni obsa kanas ni fixata. Yeroo obsitee sitti heddumaattee obsa sanuu ni fixatta. Nama allaanuu annin tun banii aadame. Sanumaafuu hin jarjarinii sin jaabaar Sofiyaa. Dachiin siif bal'ate. Xiqqoo obsi. Anu hanga haali naamichaa malee xiqqoo obsiyatu. Akkas dachi siif hin bal'isa. Anaa dachi sirraksee siif hin bal'isa. Akka biramu waan dhukkuba kiyyaan hin maraanne fayyaa jahaaniin qaba. Maraanne Fatiyaan maraatti jettee qilleensa irra nan baasina. Viidiyoo Fatiyaan dhukkubu mariin maal martaan fayyaan qaba maraanne. Na maraachisu feetaa na maraachire. Sanii sirraa maqani. Fatiyaan inni dhukkuba jechuuf viidiyoo waan ol baastuuf hin qabdu. Waan feetu as bahi na himadhu malee waa viidiyoo anaa ciistu anaa dhukkubsitu martee na gadhiisuun maal jechuu. Maraatummaa naaf moggaasin namni ni dur jirti. Namni yoo wal quufe yoo wal dadhabe yoo quufullee ni danda'a. Yoo wal quufe jibbinni yoo dhufe guyyaa keessa namni gargar ba'uunis numa jirti. Waan turu jirtu waan haarayaa miti. Sanfaa dubbachuuf haa qaanfattee dadhabattee yoo taates rakkoon jiru anis siimee bara xiqquma naaf siin jee
dachii siif hin ballisa. Dachii si rakkisee siif hin ballisa. Bal'inaan siif hin ballisa dachii. Tatanaa yaadiin dachii qacellotiin si bana siif hin ballisa karaa. Yoo Fatiyaan karaa si cuftee jiraatte siif hin bana. Dur jirti namni gargar ba'uunis wal quufuunis nama jirti. Yoo quufiinsi jiraate jechuudha. Namni dhugaa namni haadha manaa fi abbaa manaa takka wal jaalatanii yeroo waliin dhufan kan wal quufuun illee hin jirtu garuu rakkoon qabu. Wal dadhabuunis yoo jiraate walii galuunis yoo jiraate walii galtee illee anaafaati. Dadhabnee jira zamana kana dhugaa dubbachuudhaan walii galuu dadhabne akka duraan Fatiyaan si obsitee illee si biraa siif kuttu illee hin jirtu amma. Siif kutuu dadhabeet hin jira. Dhugaadha. Maaliif namni yeroo itti deddeebisu ni dadhaba. Waa hunda obsee yeroon raasii kutu san Fatiyaan arras akkasuma boruus akkasuma ilaayoom akkasuma taatire. Namuma ilaalame namni dadhabu ni dadhaba. An dhugaa dubbii dadhabeet hin jira karaa dubbii dadhabee jibbina hin ta'e namni abbaa mana keenya ni jaalladha ni kabaja. Garuu hedduu dadhabeet hin jira waa'ee isaa. Dubbii isaa dadhabee. Waa'ee dhimma isaa dubbii karaa isaatiin dhuftu san dadhabee duraanlee bira kutuun ture. Amma immoo humna biraa kutuun sanuu fixadhee hin jira. Ni fixata namni fixadhee dhugaa dubbachuuf fixadhee obsa hangan takka hin qabu amma. Niu mas fixachuu qofaa mitiyu dubbiin isaa natti heddummaachurraa yeroo inni dubbii takka natti dubbate ibiddi kun sammuudhaan na ba'a. Sanumaafuu namni nagayaan fayyaadhaan otu nagaya qabu nagayaan namu mataa addaa qabachuu wayya. Mamaan ta'u namni nima jiraata. Kanas namni wal jaalatus bar otuma wal jaalatu addaa buunis ma jirtii bar. Jaalala abbaa manaa kiyya kabajaa abbaa manaa kiyya qabu san jaalala ani isaaf qabu kabajaa ani isaaf qabu san inni yoo naan qabaanne Fatiyaan qofaa qabaattee jiraachuun hin danda'amu. Ana qofaan itti obsee fi anuma qofaa danda'ee fi jiraachuu tanii ulfaatti. Sanumaafuu anumaa sirraa kara qabatatamaa tatanaa ijaadiin bahar. Ani har'a boru hin jiru inshaallah garuu bal'inaan itti dhufna ni agarra bal'inaan walumaanuu ni jirra hanga rabbiin nu jiraachisu bal'inaan ni garra. Atis akka fete taate yeroo san. Fatiyaan maaliif akkas ta'a maaliif abaluu dubbistaa maaliif abaluu akkana gootaa maaliif abaluu wajjin waan akkana raawwataa sin jettu hin jirtu. Akka fedhiteetti kafete wajjin akka fete taatatama. Yaasi sammuu na uwwisaa oolu sammuu na maraachaa oolu san hindi akka badduan. Karaa siifin bana bacceelot anis karaa rabbiin na baaseen deema sirra. Karaa rabbiin na baaseen sirraa deema. Kana yaadan godinaa saniifuu hordoftaa akka hojjettoota kiyya isin irratti dheeradheetiin jira. Hanga wayyaa qabuun hangana isin haasa'ee yeroo mataan akka hanganallee haasa'uu hin danda'u jeetiin hanga wayyaa qabuun viidiyoo sana isin maraa jeeti. Maaliif narrallee ilaalina natti heddummattee ni dadhabadde. Kanas onnee namaa ni dadhabdeera. Ni dadhabadde sanumaafuu Fatiyaa maaliif akkana naan hin jiina du'aa naa godha. Fatiyaa rabbiin yaada muraada keessiif haa guutuu jira. Waalama san waalama inshaallah garuu rabbiin naaf haa laaffisu waan yaadellee walumaan jirra hangan dandeetti waan hunda isiniifin garsiisa isiniifin waraaba karaa namijjaa'itti isiniifin garsiisa isiniifin waraabaa wal bira jirra na cinaa dhaabbadhaa du'aayiidhaan isiniin jaa du'aayin waa hedduuf bareedduudha du'aayiidhaan na cinaa dhaabbadhaa. Hangan dandee viidiyoo isiniifin mara waan irra jiru waan irra ga'e isiniin beeksisaa hordoftaaf daawwattoota kiyya viidiyoo itti aanutti hanga walitti dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.